Jaalalli dhugaa maali? Yookaan immoo humni jaalalli dhugaa maalidha? Jaalalli dhugaa haala kamiin argachuu dandeenya? Jaalalli dhugaa humna akkamii qaba? Jireenya keenya keessatti gaafa jiraannutti namni guutummaa guutuutti addunyaa kanarra jiraatu jaalala dhugaa barbaachaaf jecha wareegama baay'ee kan inni kaffaludha kan inni agarru. Jaalalli dhugaa argamuuf maaf ammana ulfaate? Jaalala sobaan maaf addunyaan kun guutame? Qooda waan gaarii waliif yaaduu dandeenya. Qooda waan gaarii waliif goonu maaf hammina walitti yaadna? Yoo akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni horoon inspaayiroota taatan akkamnaaf jirtu tolegaa guyyaa har'aa barnoota baay'ee bareedaa ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Tolegaa mee mata dureen barnoota keenyaarraa jaalala dhugaa jedha. Tolegaa mee jaalala dhugaa maali? Humni jaalala dhugaan qabu maali? Haala kamiin beekna? Jaalala dhugaa nuuf qabaachuusaa yookaan immoo jaalalli dhugaa maal akka ta'e, humni jaalalli dhugaa ammam guddaa akka ta'e hubannaa jechuudha. Mee addunyaa kana irratti jaalalli dhugaa maaf dhibe? Yookaan immoo waliif yaaduun, waliif irkoo ta'uun, waliif gaaddisa ta'uun maaf dadhabame? Addunyaan guutuu jaalala dhugaa barbaachaaf oliif gadi kaa'ata. Namni guddaan, xiqqaan, gameessi illeetii, dargaggeessi kamiyyuu jaalala dhugaa barbaaduuf kan inni ifaa jogar. Garuu maalummaan jaalala dhugaa, humni jaalala dhugaa, guddummaan jaalala dhugaa maal akka ta'e hubachuu qabnaa jechuudha. Mee tolegaa mee seenaa tokko wal faana ilaallu. Tole obbolaan lamaantu wal faana jiraata ture. Hangafaaf quxisuu lama ta'anii osoo wal faana jiraatanii dhaalmaa abbaa isaanii irraa argatan yookaan immoo bakkee qonnaa abbaa isaanii irraa dhaalan wal faana lama ta'anii qotatanii wajjirraa meefatanii haramatanii wajjirraa jiraatu turan. Kana keessaa inni hangaf maatii horatee fuudhee ijoollotallee qaba. Garuu inni quxisuu maatii hin qabu, hin fuune, dargaggeessadha. Qofa masaa jiraata qeerroodha jechuudha. Tolegaa inni maatii qabu kuni lama ta'anii yoggaa midhaan isaanii gahee fi haamamee wal faana wal qixa iratu turan. Yeroo kanatti obboleessi inni hangafni ani ijoollee na kunuunsan qabu, annaaf yaadan haadha manaa naaf yaaddu qabu waan ta'eef obboleessa kofaana wal faana irachuu hin qabu yookaan immoo wal qixa irachuu hin qabu. Obboleessi koo qobaasaadha waan ta'eef nama isa kunuunsuu hin qabu, nama isaaf dhaabatu, nama irkoo isaaf ta'u hin qabu waan ta'eef obboleessa kofaanani wal qixa irachuu hin qabu. Kanaafuu obboleessa koof of caalsisee laachuuf hin qaba jedhee murteessa inni hangafni kun. Akkasuma immoo inni qotisu sunis yaada isaa keessatti ani qophaa koon jiraadha, obboleessi koo immoo maatii horatee haadha manaa qaba, ijoollee qaba waan ta'eef wal faana hirachuun nuuf hin ta'u. Kanaafuu irri guddaan obboleessi koo fudhachuu qaba. Ani qophaa koodha, namni na rakkisu hin jiru. Inni garuu ijoollota faana jiraata waan ta'eef kan isaaf malu anaa ol hirachuuti, harka guddaa fudhachuu qaba inni jedhee yaadaa jechuudha. Yeroo kanatti gaa obboleessi inni hangafnis halkan gomodee tokko qolee isaatti baatee yookaan immoo keeshaa tokko guutuu isaa qoleetti baatee gootiraa yookaan gumbii obboleessa isaa isa eegoo sanaaf dhaqatee naqa. Ija obboleessa isaa ilaallatee dhoskatee haadha manaa isaa dhoskee dhaqatee itti naqaaf. Inni eegoollee yookaan inni quxisuun akkanuma obboleessi koo na faana irachuu hin qabu jedhee waan yaadee jiruuf akkanuma innillee gomodee tokko baatee fi dhaqatee innis dhoskeetu namni hin argin dhaqatee itti naqaaf ture. Maaliif akka gumbiin isaanii sun irrachuu hin dandeenye garuu lamaan isaaniif galuu hin dandeenye? Lamaan isaanii keessaati obboleessa obbolaa waliif liilaatu garuu lamaan isaanii akka waliif laatan wal dhosku, walitti himan. Maaliif akka gumbiin isaanii sun irrachuu hin dandeenye garuu yeroo hundumaa bitaa isaaniitti gala, yeroo hundumaa gaaffii isaaniitti ta'a. Yeroo kana halkan tokko lamaan isaanii qolee isaaniitti baatanii osoo dhokatanii adeemanii lamaan isaanii walitti ba'an. Yeroo kanatti lamaan isaanii wanti ta'aa ture daqiiqaatti isaaniif gale. Walitti marmaman kochoo isaanii yookaan immoo bahaa baatanii sana yookaan midhaan baatanii jiran sana lafa buusanii walitti rarra'anii imimmaan addaatiin bo'anii walitti rarra'anii bo'an. Nuti hoo mee bara kana keessa maaf obbolaan walii yaaduu dadhabe? Maaf ollaa waliif yaaduu dadhabe? Maaf firri waliif yaaduu dadhabe? Maaf aantee waliif dhiiguu dadhabe? Obboleessa obboleessaaf du'atti dabarsee of laataa jira. Obboleettiin obboleessa ishee du'aaf dabarsitee laataa jirti. Obboleessa obboleettii ishee irratti dabaa yaadaa jira. Kun maaliif ta'e? Maaf jaalalli dhugaa dhibame? Waan amma qooda waan gaarii waliif yaaduu dandeenya, qooda waan gaarii waliif gochuu dandeenya, qooda nurraa afee ormaaf ga'uu danda'u maaf wal dhoskinee du'aaf dabarsinee wallaanna? Maaldha dogoggorri keenya? Yookaan immoo akka nun wal jibbinu, akka nun du'aaf dabarsinee wallaannu, akka nun kufaatiitti wallaannu, akka nun hamminatti dabarsinee wallaannu kan nu godhu kun maaldha? Rakkoo maalidha? Karoora maalidha? Inni nun
akkas wal jibbinu yookaan jaalalli dhugaa kun maaliif sababa maalii dhibame yookaan immoo maarraa kan keedha kan jaalalli dhugaa kun dhibamuu danda'eef nuti jireenya keenya keessatti tokkoon keenya qooda hammina waliif yaadnu qooda wanta badaa yookaan qooda wanta yaraa waliif laannu kan maal taayoo waan gaarii waliif yaadne obbolaan lamaan kanarraa maal barname nuti obbolaan lamaan kana amma mee otoo namoota samoona kana yookaan immoo bara ammaa kana mee ilaala mee tokkoon isaanii maal yaadu tokkoon obbolaan bara kana yookaan immoo bara kana keessa jiranii maal isaan haala kamiin yaadu isaan maal haalli anaaf haa ta'u en obboleessa kollee mangaagaa obboleessa koo keessaa baasiin ani nyaachuun qaba akka nun jennu maalti nu taayisaa jira an qabnutti kan nyaannutti kan argannutti akka nun hin gammanne kan obboleessa keenya akka nun dabarsinee ofii keenya fudhachuu qabnutti akka nun yaannu kan nu godhaa jiru maalla rakkoo maaliidha kan jedhu adda baasnee yaaduu qabna kun hanga iyyaanneet kufaatiif nu geessa hamminaaf nu geessa eenyullee taanaan obboleessa isaa obboleettii isaa malee bareeduu hin danda'u hangafni qoxisuu isaa malee qoxisuun hangafa isaa malee tasumaa bareeduu hin danda'u kanaafu qooda obboleessa koof ta'uu qaba jettee yaaddu obboleessa keef gochuu qabda wanta obboleetti koof ta'uu qaba jettee yaaddu obboleessa keef gochuu qabda qooda hiriyaa koo ta'uu qaba jettee yaaddu hiriyaa keef gochuu qabda kan hiriyaa koos kan koo ta'u kan obboleessa koos kan koo ta'u kan maatii koos kan koo ta'u ani qofaan nan jiraadha inni kaan hin jiraatin kan jedhu farra du'aadha farra kufaatiidha farra gammachuurraa molqameedha waan ta'eef jireenya kee keessatti gammaddee jaalala dhugaa jiraachuu barbaadda taanaan waan gaarii yaadi nama kamiif kan siif ta'uu qabu kamu akka obboleessa keef ta'utti kan ofiif yaaddu kamu akka obboleessa keef gootutti ati kan arra quufte nyaattu qooda ani nyaadhu obboleessi koo nyaatu gaafa jettu gaafa obboleessa keef yaaduu eegaltu gaafa maatii keef yaaduu jalqabdu gaafa hiriyaa keef yaaduu jalqabdu na amani hiriyaan kee sunillee deebisee siif yaaduu jalqaba maaliif yoo jettere namni kamu waan safaretti safaramaaf jedha mitiire waan talaattedha kan itti argachuu dandeessu kan facaaftedha kan itti haamuu dandeessu yoo waan gaarii yoo waan gammachuu qabu yoo waan aara galfii silaatu facaafatte sanuma deebiftee haamta namni qamadii facaasee boqqolloo hammachuu hin danda'u namni boqqolloo facaasee midhaan hammachuu hin danda'u kanaafu waan gaarii yoo obboleessa keef yaadde yoo waan kabareedaa yoo waan keerii qabu maatii keef yaadde hiriyaa keef yaadde naannoo keef yaadde biyya keef yaadde wanta gaariitu tabarsee si eeggata garuu amma kana hin goonetti kufaatti teessee facaafta hammina teessee jibba teessee haaloo teessee facaafta taanaan waanuma sana deebistee hammatta waan kamuu argachuu hin dandeessu kanaafu jaalalli dhugaa maalidha ree obboleessa kee akka keetti jaalladhu jedha quraanillee macaafni qulqulluullee maal jedha obboleessa kee akka lubbuu keetti jaalladhudha wanta ofsiif ta'uu qabu wanta akka sirratti ta'uu hin barbaanne nama kamirratti yoo akka ta'uu hin barbaadin wanta siif malu siif mala wanta siif kan kee hin taane kan kee miti kanaafi adda baasii beeki of jaalladhu maatii kee jaalladhu hiriyaa kee jaalladhu yoos jaalala dhugaa bakkeetti jirtutti si hordofee dhufa ati jalqaba jaalala dhugaa qopheessite jaalala dhugaa argatta waan ta'eef toligaa barnoota keenya guyyaa irraa waan baay'ee akkasiin barattan abdii guddaan qaba barnoota biraan hanga walitti deemnutti turtii gaarii yoo isinitti tolee ta'e like share subscribe gochuun maatii keenya ta'a